Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Ameen. Kabajamtoota abbootii lubootaa, ummata Waaqayyoo kan isin jaallatu, isinis immoo Waaqayyoon kan jaallattanii, ijoollee tawaahidoonni keessan mana kiristiyaanaa qulqulleetti kana keessatti kan argamtan, akkasumas sagaleen kun kan isinitti dhaga'amu hundi keessan maqaa Waaqayyootiin akkam jirtu? Akkam jirtu? Akkam ooltani? Baga nagaa taatani? Mee galata galchaa Sillaaseedhaaf. Waaqayyo inni nu diksee, inni nu eegee, harka isaa irratti kan nu baatee, ergamoota isaan kan nu kunuunsee, yeroo cubbuu hojjennetti cubbuu keenya hundumaa kan nu obsee, umurii gaabbii kan nu kennee, mana isaa keessatti akka walitti qabamnu, sa'aatii kanatti immoo dubbii sagalee isaa kan nama jajjabeessu, lubbuu keenya hundumaaf boqonnaa kan ta'u akka dhageenyuuf iddoo kanatti kan walitti nu qabe qulqulluun Waaqa keenyaa galanii foqubaan isaaf haa ta'u. Giiftii keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam deena jireenyaa kan ta'e Yesuus Kiristoosiin kan nu deessee, dhaloonni hundumtuu qulqulleettii kan ittiin jedhanii, maqaan ishee kan eebbifame nuuf haa ta'u. Yeroo nuti keessa jirru kuni bara mul'achuu ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos ayyaana isaa yeroo itti kabajaa turree fi yeroo itti kabajaa jirru. Kanaaf bara kana kan nu ga'e, yeroo kanaan kan nu ga'e Waaqni keenya Yesuus Kiristoos galata guddaa maqaa isaaf haa ta'u. Mee hundi keessan akkana jedha, yaa Israa'el dhaga'i, Waaqayyo keenya tokkicha. Kitaaba keessa deebii boqonnaa 4 lakkoofsa 6 gubbaa irratti dubbiin kun barreeffamee jira. Innis yaa Israa'el dhaga'i, Waaqayyo keenya tokkicha jedha. Dubbiin kun Israa'eloota biyya ormaa keessaa gara biyya dhuunfaa isaanii, gara abbaa isaanii, gara biyya abbaa isaanii, biyya Abrahaamiif kakatame ummata Israa'el, ummata ijoollee Yaaqoob 12 garbummaadhaan gara Gibxitti warra fudhatamaniitu Waaqayyo karaa abbaa keenya Musee yeroo isaan gorsutti, yaa Israa'el dhaga'i, Waaqayyo keenya Waaqayyo tokkichadha jedhee Museen ummata kanatti isaanitti hime. Kaayyoon barumsa kanaas namoonni baay'een waa'ee Waaqa keenyaa, waa'ee abbaa keenyaa, maqaa abbaa ilma hafuura qulqulluu qaama sadiin bara hanga baraatti kan jiraatu Sillaasee yookiin immoo afaan Ingiliffaatiin Trinity jennee kan waamnu sana falmuudhaaf namoonni caqasa kaasan keessaa isa tokko waan ta'eef, waa'ee Waaqa keenyaa, waa'ee uumaa keenyaa isa kana beekuudhaaf kitaaba kana, barnoota kana barachuun nu barbaachisa. Waaqayyo hunda keenya nu barsiisu. Eenyu nu barsiisu? Yaa Israa'el dhaga'i jedhame. Waaqayyo keenya tokkicha. Waaqayyo keenya meeqa? Waaqayyo keenya meeqa jettan? Waaqayyo tokko qabna. Waaqayyo keenya tokkicha. Waaqa sadii hin qabnu, Waaqa afuris hin qabnu, Waaqa shanis hin qabnu, Waaqa 10 hin qabnu. Waaqni keenya meeqadha? Mee warri gamaa sun meeqa natti himaa? Waaqni keenya meeqa? Waaqayyo tokko. Addunyaa kana irratti Waaqayyo tokko jedhanii kan amanan ummata baay'eetu jira.
amantaa baay'eetis immoo jira. Waaqayyo tokko jedhanii kan amanan, tokkicha isaa kophaa isaa bara baraan jiraata jedhanii kan amanan baay'een isaanii jiru. Baay'een isaanii haa jiraatan malee karaa isaan qabatan kun karaa sirrii miti. Waaqni isaan amanatanis immoo Waaqa sirrii miti. Namni Waaqayyo tokko jedhee waan amaneef, Waaqayyo tokko jedhee waan laphee isaatti amaneef, Waaqa tokkicha kanaafis immoo waan bitameef mootummaa Waaqayyootti jireenya bara baraa qabaachuu hin danda'u. Namni Waaqayyo tokko jedhee gaafa amanu, Waaqayyo kun tokkummaan isaa maali kan jedhu beekuun barbaachisaadha. Isinii galaaraa? Tokkummaan Waaqayyo maali? Meenatti maa tokkummaan Waaqayyo maali? Waaqayyo tokko gaafa jennu, Waaqayyo waaqummaa isaatiin tokko jechuu keenya. Maal isaatiin? Meenatti maa maal isaatiin? Waaqummaa isaatiin tokko Waaqayyo. Tokkummaan Waaqayyo kun bara baraan tokko. Bara isaa keessatti bara lama ta'e hin jiru. Bara isaa keessatti bara sadii ta'es hin jiru. Bara isaa keessatti bara afur ta'es hin jiru. Waaqummaa isaatiin Waaqni nuti waaqessinu tokko. Qaama isaatiin garuu sadiidha. Qaama isaatiin meeqadha? Natti maa meeqadha? Sadiidha. Qaama isaatiin sadii gaafa jennu, qaamoleen kun qaama Waaqayyoo jedhamanii kan waamaman isaan Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluudha. Abbaan keenya qulqullichi Gorgoriyoos gaafa dubbatu waa'ee Waaqayyoo, Abbaan bara baraan Abbaa amalaatii jedha. Ilmis immoo Ilma amalaatii, Hafuurri Qulqulluunis immoo akkasidha jedha. Kana jechuun maal jechuudha? Abbaan bara baraan, qaamni Abbaa jedhamu bara baraatiin Abbaadha. Qaamni Ilma jedhamu bara baraatiin Ilmadha. Qaamni Hafuura Qulqulluu jedhamu bara baraatiin Hafuuradha. Waan kana ta'eef garuu Abbaan, Ilmi, Hafuurri Qulqulluun waaqota sadii jedhamanii hin waamamanii. Waaqota sadii ta'uu hin danda'ani. Isinii galaadha? Namni Waaqa tokko jedhee gaafa amanu, dhaga'i Waaqni koo tokkichadha jedhee gaafa dubbatu, dhaga'i uumaan koo tokkichadha jedhee gaafa dubbatu, innis immoo qaama isaatiin sadiidha. Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluudha jedhee amanuu qabaata. Yoonna kana hin amanne dhuguman isinitti himaa, mukni kun Waaqa dhadhee Waaqa tokkichadha yoo itti amane Waaqa ta'uu hin danda'u jechuudha. Namni Waaqayyo tokko jedhee amanu, Waaqayyo akka waaqummaa isaatti, akka dandeettii isaatti, akka immoo qaama isaatti amanuu qabaata. Warri hin carroomne tokko tokko Waaqayyo tokko jedhamee kan dubbatame Abbaadha jedhanii kan haasa'an jiru. Eenyu jedhanii haasa'u hin jedhe? Eenyu jedhanii haasa'u? Waaqayyo tokko kan jedhame Abbaadha jedhanii haasa'u. Kitaaba qulqulluu irratti Waaqayyo tokko jedhamee kan waamame Abbaa qofa miti, Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluudha. Isinii galeera? Eenyudha Waaqayyo tokko? Meenatti maame Waaqayyo tokko eenyudha? Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluudha. Waaqayyo tokko. Dhaga'i yaa biyya lafaa, Waaqayyo tokkichadha. Waaqayyo tokkichi kun Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluudha. Waaqummaa tokkoon qaama sadiin bara baraan kan jiraatudha. Dhaga'i jennee itti himuu qabna biyya lafaatti. Yoo akkasitti namanne biyyi lafaa hin baddi. Biyyi lafaa kun jireenya hin argattu. Waaqayyo tokko dhaga'i. Waaqni keenya tokkicha. Waaqni keenya tokkicha. Garuu tokkicha gaafa jennu waaqummaa isaatiin tokkicha, dandeettii isaatiin tokkicha, aangoo isaatiin tokkicha, addunyaa uumuu kana, addunyaa dabarsuu kanaan Waaqni keenya tokkicha. Aangoo waaqummaa isaatiin Waaqni keenya tokkicha. Bara baraan jiraachuu isaatiin Waaqni keenya tokkicha. Qaamni sadan kun bara inni itti gargar baheetti jiraate kan hin jirre, bara baraan waaqummaa isaatiin kan jiru Waaqni keenya tokkicha. Dhaga'i yaa biyya lafaa. Kiristaanonni nuyi isa kana akka gaariitti beekna. Icciitii Sillaasee bal'inaan barannee beekna. Icciitii Waaqa keenyaa bal'inaan beekna.
beekuu qofaa miti warra hin beeknetti hin beeksisna. Caqasa kana kaasanii Waaqayyo sadii yookiin qaamni sadii hin jiru. Waaqa tokko qaama tokko jedhanii amanu. Sagada Baariyaaqoos qindaasee isaanii gubbaarratti akkana jedhanii yeroo ilmaan Ismaa'eel warri waaqni isaanii baay'ee, warri uumaan isaanii baay'ee, xaa'otiin isaanii baay'ee, Waaqayyo fuula tokko, Waaqayyo bifa tokko yeroo isaan jedhanii dubbatanu hin dhageenya jedha. Yeroo kam dhageenya? Waaqni keenya fuula tokkichadha. Waaqni keenya qaama tokkichadha. Waaqni keenya qaamaanis tokkicha jedhanii yeroo dubbatan isaan dhageenya. Isaan waaqolni isaanii, xaa'otiin isaanii baay'eedha. Akka isaan jedhan otoo hin taane Waaqni keenya tokkichi kuni qaama sadii Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluudhaan jiraata jedhanii qindaasee Maariyaam gubbaarratti nu barreessanii jiran. Kana gaafa jedhan maal jedhanii? Abbaan Abbaa waan ta'eef Ilma hin caalu. Minatti himame hundi keessan Abbaa waan ta'eef jedhame Ilma hin caalu. Ilmis Ilma waan ta'eef Abbaadhaa gadi miti. Hafuurri Qulqulluunis Abbaaf Ilmaa gadi miti jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Mee galata galchaa fi Waaqayyoodhaaf. Akkana miti kan jedhanis immoo jiru. Iyesuus Kiristoos Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 3:30 gubbaarratti akkana jedhee dubbateera. Anaan Abbaan na caala jedheera. Kanaaf akkamitti Abbaadhaa wajjin tokko jettu jedhanii kaasanii. Namoonni baay'een jechuudha. Abbaan Ilma hin caalu waaqummaa isaatiin. Abbaan Abbaa hin caalu aangoo isaatiin. Ilmis immoo Abbaa hin caalu aangoo isaatiin. Qaamoleen kun wal caaluu hin danda'an egaa qaama Waaqaati. Qaama keessan keessaa kamtu caala natti himaa? Kamtu caala? Qaamni keenya wal caalaa? Wal caalaa? Qaamni namaayyuu wal hin caalu. Inkaan qaama Waaqayyoo miti. Qaamni Waaqayyoo wal caaluu hin danda'u. Qaama Waaqayyoo gaafa jennu Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu keenya jechuu keenya. Iyesuus Wangeela Yohaannis boqonnaa 5:30 gubbaarratti Abbaan na caala jedhee kan dubbateef maalaaf? Maalaaf natti himaa? Maalaaf akka jedhe dhugumatti Abbaan waaqummaa isaatiin Iyesuusin hin caalaa? Hin caalu. Taadaa Iyesuus Kiristoos gaafa jennu maal ta'eera? Iyesuus qaama sadan keessaa qaamni tokko nama ta'eera. Maal ta'eera? Maal ta'eera tan? Iyesuus maal ta'eera? Nama ta'eera. Dubaroo Maariyaam dhalate miti? Sirrii miti? Foon isheerraa foon, lubbuu isheerraa lubbuu fudhatee nama ta'eera miti? Iyesuus raawwatee Waaqadhaa, raawwatee namadha. Iyyeen Iyesuus namadha. Garuu nama qofa miti. Raawwatee immoo akka Abbaa isaa akkeenya isa jalqabaatiin Waaqadha. Jecha Abbaati. Jecha jalqaba turedha. Alfaa Omeegaadha. Xumura kan hin qabnedha. Jalqaba kan hin qabnedha. Abbaa isaa wajjin tokkicha kan ta'e waaqummaa isaatiin tokkodha. Abbaan na caala gaafa jedhu nama ta'uu isaa nutti agarsiisa. Foon namaa qooddachuu isaa nutti agarsiisa. Nuyin walitti waloomuu isaa nutti argisiisa. Nuyin foon keenya uffachuu isaatiin immoo Abbaadhaa gadi toon taane ergamtoota gadiyyuu ni ta'ee jedha Ibroota boqonnaa 1 yoo dubbistan. Eenyuu gadi ta'e? Eenyuu gadi ta'e? Ergamtoota jechuun Mikaa'el faa Gabri'eel faadhaa gadi ta'e foon namaa uffate. Filiphisius boqonnaa 2 lakkoofsa 6 gubbaarratti maal jedha seetan? Inni Waaqayyo ta'e osoo jiru, eenyu ta'e osoo jiru? Mee dubbadhaame Iyesuus jedhame? Waaqa ta'e osoo jiru bifa garbichaatiin akka waaqummaa san akka waan dhaboota osoo hin lakkaa'iin gidduu keenyatti mul'ate. Bifa garbichaa uffate. Galata galchaaf hime. Waaqa ta'e utuu jiruudhaan akka Abbaa isaa akka Hafuura Qulqulluu Waaqa ta'e utuu jiru. Jecha Waaqaa ta'e utuu jiru. Ilma Waaqaatu ta'e jiru. Guddaa ta'e utuu jiru. Gooftaa ta'e utuu jiru. Uumaa ta'e utuu jiru. Inni waaqummaa isaa akka waan dhaboota osoo hin lakkaa'iin bifa garbichaatiin mul'atee foon namaa uffatee duwwaa of taasisee hanga fannoottis ajajamaa ta'ee jedha. Hanga eessaatti ajajamaa ta'e? Hamma fannootti.
Yesus nama ta'e. Kanaadhaaf waan nama ta'eef qaama sadan keessaa gadi waan of deebiseef bifa garbichaatiin waan dhufeef Yohaannis Yesus maal jedhee abbaan koo na caalaa jedhe. Maal waan ta'eef abbaan koo na caalan bifa garbichaatiin waan dhufeef. Abbaan bifa maaliitiin hin dhufne? Bifa garbichaatiin hin dhufne, bifa namaatiin hin dhufne. Hafuurri qulqulluun bifa namaatiin hin dhufne. Ergamtoonni Waaqayyoos bifa namaatiin hin dhufne. Kanaaf ergamootaa gadillee ta'e. Bifa inda'uum ergamootaa gadi qofaa miti namoota qulqullaa'oodhaa gadi ta'ee cubbamoota gidduutti fannifame. Eenyu gidduutti fannifame? Eenyu gidduutti fannifame? Cubbamtoota warra yakkamtoota ta'an, warra yakka isaatiin, cubbuu isaaniitiin, warra yakkaman gidduutti Yesus fannifame. Aniif isin samii keessaa iddoo akka qabaannu nu taasise. Galanni guddaan isaaf haa ta'u. Galata galchaaf hime. Maal jedha seetan kitaaba qulqulluu Isaayyaas boqonnaa 58 lakkoofsa 16 gubbaarratti Waaqayyo namni akka hin jirre gaafa hubatu jedha. Maaltu akka hin jirre? Namni gaafa hin jirre akka hin jirre, namni qajeelaan akka hin jirre gaafa hubate, namas Waaqayyo walitti kan araarsu akka hin jirre gaafa hubate, irree isaa qoricha godhee gad ergee jedha. Maal isaa erge? Maal isaa ergeetan? Irree isaa. Yesus irree Waaqayyooti jechuudha. Irree Waaqayyooti Yesus. Irree Waaqayyoo immoo maalidha? Waaqayyoodha. Mee jedhame irree Waaqayyoo? Waaqayyoodha. Jechi Waaqayyoo? Waaqayyoodha. Sagaleen Waaqayyoo? Waaqayyoodha. Ilmi Waaqayyoo? Waaqayyoodha. Galanni guddaan isaaf haa ta'u. Mee galata galchaafi. Irree isaa ergee irree isaa kanaanis immoo jedha namoota bakka kufanii kaase. Anaaf isiniin bakka kufnee kan nu kaase irree isaa ergeen. Ilma isaa ergeen. Yesus irree Waaqayyoo gaafa jennu, ilma Waaqayyoo gaafa jennu, Waaqayyo wajjin, abbaa wajjin bara baraan kan jiraatudha malee inni abbaadhaan waaqummaa isaatiin gadi miti, abbaatii gadi miti, hafuura qulqulluutiis gadi miti, uumama miti. Yesus uumaadha malee. Maal yoo jettan wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 kaastanii yoo dubbistan jalqaba jechi ture, jechi kuni Waaqayyoon bira ture nuun jedha. Eenyuun bira ture? Mee dubbadhaa eenyuun bira ture? Waaqayyoon bira ture. Jechi kun eenyuun bira ture? Waaqayyoon bira ture. Jechi kun inni Waaqayyo bira ture kuni Waaqayyo ture. Ofuma isaatiiyyuu Waaqayyoodha. Jecha kanaanis immoo wanti hunduu ta'e waan ta'eetiin, waan ta'e keessaa isa malee, isaatiin malee kan ta'e tokko illee hin jiru jedha. Waan addunyaa kanatti uumame keessaa Yesus ilma Waaqaatiin malee kan uumame tokko illee hin jiru. Yesus jechuun maqaa waloomaati, maqaa ilma Waaqayyooti, maqaa ilmi Waaqayyoo qaama sadan keessaa tokko kan ta'e fooniin yeroo mul'atu kan ittiin waamamedha. Maqaa waloomaa namummaaf walooma Waaqaati, waaqummaati. Kanaaf Yesus abbaan ani abbaa gadi gaafa jedhu, abbaan na caala gaafa jedhu maal jechuu isaati? Nama ta'uu isaa nu agarsiisuu isaati. Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 28 hanga 30 immoo gaafa dubbisanii ani hoolota koo nan beekaa jedhe, hoolonni koos immoo na beekuu jedhe. Eenyu illee hoolota koo harka koo keessaa fudhachuu kan danda'u hin jiru. Ani jireenya bara baraan isaanii kenna. Abbaa koo harkaas namni fudhachuu danda'u hin jiru. Aniif abbaan tokkichadha jedhe. Aniif abbaan meeqadha? Tokkicha. Maalidha abbaa wajjin tokko? Waaqummaadhaan tokko jechuudha. Sini galeera? Waaqummaadhaan meeqa? Tokko. Eenyuuf eenyu? Abbaa, Ilma, Hafuurri Qulqulluun waaqummaadhaan tokko. Kana qofaa miti. Kitaaba qulqulluu ergaa Yohaannis jalqabaa boqonnaa 5 lakkoofsa 7 gubbaarratti akkana jedhee barreeffamee jira. በሰማይ 3 ምስክሮች አሉ። ሰማይ ጉባራት ረገባቱ ሰዲጅራ ኢሳኒሲ አባ ኢልማ አፉረ ቁልቁሉላ ኢሳን ኩን ሰደን ቶክቻ ጀለ ሜቀዳ ቶክቻ ጀለ ከናፍ ኑይ ጋፍ ያ እስራኤል ለገይ ዋቀዮ ኬኛ ቶክቻ ጋፈ ጀኑ አባ ኢልማ አፉረ ቁልቁሉን ቶክቻ ኩኒ ከኩ ሞፋ ኬሰት ኢፈባይን ሳቲን አከ ከኩ አራት ለለበምኒ Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 18 gubbaarratti Waaqayyoon kan arge tokko illee hin jiru. Isa bobaa isaa ture, isa bobaa isaa jiru, ilma Waaqayyootu waa'ee Waaqayyoo nutti himee jedha.
waaqayyo qaamaan sadii ta'uu isaa kan nutti himee isa dubaroo maaramirraa dhalate isa jalqaba abbaa isaa wajjin ture ilma waaqa jiraataa kan ta'e Yesuustu nutti himee jechuudha. Waa'ee eenyu? Waa'ee abbaa. Ishee kana dubbadheen xumura. Waa'ee abbaa ifa baasee kan nutti hime Yesuus. Waa'ee ilmaa immoo kan adda baasee nutti hime abbaadha. Waa'ee hafuura qulqulluus kan nutti hime Yesuus Kiristoos. Caqasoota kana isin himeen xumura. Saba Waaqayyoo keenya tokko gaafa jennu sirriitti bee adda baasnee akka qabattan barbaadeetan. Waa'ee abbaa Yesuus waa'ee abbaa isaa akkana jedhee nutti hime. Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa 3 gubbaarratti akkana jedheetoo waa'ee abbaa isaa nutti hime. Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa gubbaarratti gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos akkana jedheetoo isatti hime. እውነተኛ አምላክ ብቻ የሆንክ አንተን የላከውንም ኢየሱስ ክርስቶስን ያውቁ ዘንድ ይህች የዘላለም ሕይወት ናት አለ። ያ አባ ጀን ያ ዋቀይ ሰዱጋ ሲን ሲቤኩን ቶኪቸ ኢልመኬ ኢሰቲ ኤርጊቴ ኢየሱስ ክርስቶስንስ ቤኩን ኩን ጅሬኛ በረበራቴን ኤላ ሲኒቲሞን ረዴቤን ሲኒ ዱቢሳ ሰሪት ረጌፈዳ እውነተኛ አምላክ ብቻ የሆንክ አቲ ዋቀ ዱጋ ቆባኬ ከንታቴ ሲን ሲቤኩን ኢሰቲ ኤርጊቴ ኢየሱስ ክርስቶስን ቤኩን ጅሬኛ በረበራት ይጀን ኢየሱስ ክርስቶስን ቤኩን ጀዳሜ ማሎ ዱበዳ ወሪጋ ማጅርታን ኩን ኢየሱስ ክርስቶስን ቤኩን ጅሬኛ በረበራት አማኑይ ኢየሱስ ክርስቶስን ቤክን አከሚት ቤክና ኢየሱስ ኢልማ አባቲ ያ አባ ኢሰቲ ኤርጊቴ ቤኩኒ ጅሬኛ በረበራት ጀዴ ዋይ አባ ከንዱበቴ ኢየሱስ ዋይ አባ ከንዱበቴ ኙዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ማል ጀዴ አቲ ዋቀ ከንታቴ ዋቀ ዱጋ ከንታቴ አባ ዱጋ ከምታቴ ሲን akkasumas isatti ergite Yesuus Kiristoosin beekuun jireenya bara baraatiin amma nuyi Yesuus Kiristoosin beekna. Maalitti beekna Yesuus Kiristoosin? Inni jecha abbaa isa jalqaba ture. Inni addunyaa kana kan uume wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 3 gubbaarratti wanti hunduu isaan kan ta'e qulqulluun Phaawulosis immoo wanti hunduu isaan uumameera jedhee waa'ee isaaf kan ragaa ba'e wanti hunduu isaan kan uumame Yesuus. Efesoon boqonnaa 2 lakkoofsa 10 gubbaarratti hojii gaarii hojjechuudhaaf nuyi Yesuus Kiristoosin uumamne jedhee Phaawulos kan dubbate ni jecha abbaa isa jalqaba ture. Ergaa Yohaannis jalqabaa boqonnaa 1 lakkoofsa gubbaarrattis immoo waa'ee jireenya isa jalqaba ture isa abbaa bira ture isa immoo bara boodaatti isa nu gidduutti mul'ate waa'ee isaa dubbannaa jedhe. Isa ija keenyaan agarre isa qaqqabannee waa'ee isaa dubbannaa jedhe. Kanaaf Yesuus inni nuti beeknu ilma Waaqayyooti. Yesuus ilma Waaqayyoo akka ta'e beekuun waaqummaa isaatiin gooftummaa isaatiin abbaa wajjin tokko ta'uun hafuura qulqulluu wajjin tokko ta'uu isaa beekuun jireenya bara baraati. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Mee galata galchaatu. Waa'ee abbaa iddoo baay'eetti wangeela Yohaannis gubbaatti Yesuus Kiristoos abbaatti yeroo dubbatu bal'inaatiin boqonnaa 17 kana gubbaatti nutti himeera. Waa'ee ilmaa immoo abbaan akkana jedheetoo nutti dubbate. Ibroota boqonnaa 1 gubbaarratti deemtanii yoo dubbistanii qulqulluun Phaawulos waa'ee abbaaf waa'ee ilmaa gaafa barreessee akkana jedhee nutti hime. Ilaa jalqaba dhaggeeffadhaa sirriitti. ለኮምስ ነው ጉባረቲ ከጥንት ጀምሮ እግዚአብሔር በብዙ አይነትና በብዙ ጎዳና ለአባቶቻችን በነቢያት ተናግሮ አለ ሁሉን ወራሽ ባደረገበት ደግሞም ዓለምን በፈጠረበት በልጁ በዚህ ዘመን በጨረሻ ተናገረን አለ ይላል። ጀልቀበቲ ዋቀዮ ከራ ራጆታ ከራ ዱከቦቶታ ዱበቻ ቱሬ አመገሩ በረከነት ከራ ኢልማ ኢሳ ኢቲን አዱኛ ኡሜ ከራ ሳኑቲ ዱበቴ ጀን አባኔኙን አዱኛ ኡሜ ስሪት ከበዳ አባኔኙዳን አዱኛውም ኢልማ ኢሳቲን አዱኛውም ኢልማ ኢሳቲን አዱኛ ቀጀልች ኢልማ ኢሳቲን አዱኛ ከነቶልች ኦሶ ኢልማ መሌ አዱኛን ኢኑመምኔ አባ መሌ ሲሞ ኢልሚ አዱኛ ከነ ኢኑምኔ
ከኔ አንዳች ላደርግ አልችልም ጀዴር ዱበቴ ጎፍታን ኢየሱስ ክርስቶስ አከ ጨቀሳ ከናት ኢየሱስ ዋቀዮ ሚቲ ጀደኒ ከንካሳን ጅሩ ባየንሳኒ ኢየሱስ እኔ አንዳች ነገር ላደርግ አልችልም እንደሰማሁት እፈርዳለሁ ፍርዴም ቅን ነው ሲል የሮአ ከነ ጀዴ ዱበቱ ኢየሱስ ከአብ ተለይቶ የሚሰራው ነገር የለም አብም ከኢየሱስ ተለይቶ የሚሰራው ነገር የለም እግዚአብሔር ሲባል አንድ ነው በመለኮቱ አንድ ነው በስልጣኑ አንድ ነው በመፍጠር አንድ ነው በአገዛዝ አንድ ነው በስልጣን አንድ ነው በመለኮት አንድ ነው ከናፍ ኢየሱስ ማልጀለ አባራ መሌ አኒዋን ተኮፊ ኮቲ ጎቹ እንደንደው ከንጀሉ ደንዴቲ ተኮ ጅራ ደንዴቲን ኩን ከናባ ከነለማ ከነፉራ ጎልጎሎቲ እዚኒ ገሌራ አባን አዱኛ ከነከራይኙ ሜጀኔ ኢልመሳቲን አዱኛ ኡሜ ወንቱንዱ እኙንቴ ኢየሱሲን ተ አባን ኢልመይሳ ኢየሱሲን አዱኛ ከነ ኡሜ ጀቹ ኡማን ተኮ ጅራ ጋፈ ጀኑ አባ ኢልማ አፉራ ቁልቁሎዳ ጀቹ ገለኒ ዋቀዮ ፈተው ሜገለ ተገልቻፊ ዋቀ ከናፍ ማልጀዳ ኢሳቲን ኑቲሜ ኢንሲሞ ኤርጋ ጩቡ ኬኘራ ኑ ቁልቁሌሴ ገረ ምርጋ አባ ኢሳታኤ ኤርጋ ጀዴ ቦዴ ዋይ ኤርጋሞታ አከነ ጅሬ ዱበት ስለ መላእክትም አለ መናፍስት መላእክቱን አገልጋዮቹን የኢሳት ነበልባል የሚያደርግ ይላል ኤርጋምቶታ ኢሳ ቦባው አከብዳ በለሊዮ አከቅሌንሳ ኢሳን ከንታሲሴ ዋይ ኢልማ ገሩ አባነ ከነ ጀዴ ዋይ ኢልማ ማልጀዴ አባን አከነ ጀዴ ስሪት ከበዳ ዋይ ኢልማ አባነ ከጀዴ ዋይ ኢየሱስ አባነ ከነ ጀዴ አምላክ ሆይ አለ ያ ዋቀዮ ጀዴ ኤኙ ተከነ ጀዴ አባታ ከነጀ ኤኙን አንጀር ኢልማን ስሪት ከበዳላ ሰባ ዋቀዮ ኢልማን ማልጀዳ አምላክ ሆይ ዙፋን ከዘላለም እስከ ዘላለም ድረስ ነው ቴሶንኬ በራሃን ገበራት ይጀር ኤኙ ተከጀዳን ኢልማን አባታ ከጀ ኢልሞ ማልጀዳ ሲል እውነተኛ ብቻዬን አምላክ ይሆንክ አንተ የላከው ኢየሱስን ያውቁ ዘንድ እቺ የዘላለም ሕይወት ናት ጀደ ኢየሱስ በስጋ በተገለጠ ጊዜ ተናግሯል አሁን ደግሞ አብ ስለ ልጁ ሲናገር እንዲህ አለ ቴሶም ሞቱማ ኬሲሞ ሞቱማ ቀጀልናቲ ኡሌ ሞቱማ ኬ ኡሌ ቀጀልናቲ ጽድቅን ወደ አመጽን ጠላ ቀጀልነ ጃለተ ጅቢነ ጅቢተ ጀልነ ጅቢተ ስለዚህ እግዚአብሔር አምላክ ከጓደኞች ይልቅ በደስታ ቀባ ከናፍ ዋቀዮ ኬ ዋን ሪዮታ ኬኬሳቲ ዘይዲ ቀጂልና ሲዲቤጀን ኢየሱስ ሲባል ፍጹም ሰው ፍጹም አምላክ ነው አንዳንድ ጊዜ ለማያምኑ ሰዎች ፍጹም አምላክነቱ ሰውነቱ ብቻ ይታያቸዋል ወሮታ ይነመነ ወራ አዛቦታ ወራ ኢየሱስ ዋቁማ ይሳገደን ዋኤ ፎኑማ ይሳቆፋት ዋኤ ነመተው ቆፋቱ ይሳኒት ሙለታ ዋኤ ኢየሱስ ዋቁማ ሳይሳን ኢጀሳኒ ቀባ ንገሩ ኢየሱስ ኢልማ ዋቀዩ አከቴ አባን ዋኤ ኢሳቲ ያ ኢልማ አቲ ቴሶንኬ ዋቁማንኬ ከንበረበራት ጀዴ አባን ዋኤ ኢልማሳ ዱበቴ ጅራ ዋቀዮ ኬኛ ሜቀዳ ዱበዳ ከስሪት ሜቀዳ ቶኮ ዋቀዮ ኬኛ ቶኮ ከንቴ ቃማ ኢሳቲን ቃማ ዋ አባን ቃማ ዋቁማ ቃማ ኢሳቲን አኩማ ኢልማ ዋቃ ዋንቴፍ ዋቀዳ ቃማ ዋቃቲ አባ ጀደሜ ዋማማ አቡማን ኢሳ የባህሪ አባት ነው ወልድ የባህሪ ልጅ ነው መንፈስ ቅዱስ የባህሪ ህይወታቸው ነው ከናፍ ዋይ ስላሴ ከየት አቦቲንጋ ፈበርሲሰ ማልጀደኒ አብ ልብ ነው ወልድ ቃል ነው መንፈስ ቅዱስ እስትንፋስ ነው አባን ለጴዳ ኢልሚ ጀቸዳ አፉር ቁልቁሉን አፉረ ጅሬኛቲ ጀደኒ ዱበተን በርሲሰን ከናፍ ሪሳ ከነ ስሪት ቤኩ በርባችሳን ነምኒ ዋቀዮ ቶኮ ጀዴ ዋነ መኔፍ ሞቱማ ዋቀዮ ትገለምቲ ዋቀዮ ቶኮ ኩኒ አባ ኢልማ አፉረ ቁልቁሉ ጀዴ ኢሰዋቅኒ አባ ኢሬሳ ኤርጌ ኢልማ ሳከንቴ ኢየሱስ ክርስቶስን ዮም ቤክነ ጅሬኛ በረበራን ከው ማለት አንተ ላከውን ኢየሱስን ያውቁ ዘንድ እቺ የዘላለም ሕይወት ናት ጀዴ ከንበቴ ነሞኒ ኢየሱስ ክርስቶስን ቤከኒ ዋቀዮ ነከ ቀባተኒፍ ዱበቴ ከናፍ ዋቀዮ ኬኛ አባ ኢልማ አፉረ ቁልቁሉን በረበራን ጅራት አገይ ያ እስራኤል ዋቀዮ ኬኛ ሜክ ዋቀዮ ኬኛ ሜክ ዋቀዮ ኬኛ ቶክቻ ሴረቦ በቆና ድግደማ ጉባረት ስማል ጀራ ለኮም ቶኮ ካስተዲዮ ዱብስተኒ ዋቀዮ አከነ ጀዴቱ ከራሙሼ ዱበቴ ቱሬም
waan isin dhibu waaqayyo seera horiitii keessatti abboommii jalqabaa keessatti maal jedhaa waaqayyo kee anaan malee waaqni biraa hin jiru samii irratti lafa irrattis waaqni biraa hin jiru jedhe waaqa tokkotu jira bara hanga baraatti waaqni tokkoon kun kan jiraatu abbaa ilmaa hafuura qulqulluu baraan jechuudha. Ilaa waan isin dhibu wangeela Maarqos boqonnaa 12 lakkoofsa 29 kaastanii hanga 32tti gooftaan Yesuus Kiristoos caqasa kana caqasee yeroo inni barsiisu hin argine. Namicha tokkotu gara gooftaa Yesuus Kiristoos dhufee yaa gooftaa mootummaa waaqayyootti galuun maal na barbaachisaa jedhe. Sirriitti qabadhaa mootummaa waaqayyootti galuudhaaf maaltu na barbaachisaa jennaani abboommota koo eegii jedheen. Maal eegii? Abboommota kurnan eegii isaan immaa eegiin jira maaltu na afaa jedhe. ከዛ ትእዛዙም እንዲህ ነው አለ ከቁጥር 29 ጀምሮ ትእዛዙም ሁሉ ፊተኛይቱም እስራኤል ሆይ ስማ እኒ አጀጀ ጀልቀባ ኬሳ እኒ ቶኮ አጀጅኒ ጀልቀባ አከነ ጀዳ እስራኤል ሆይ አገይ ዋቅኒ ኬኛ ዋቀ ቶኮዳ አምላካችን አንድ ነው እርሱም በፍጹም ልብ በፍጹም ሐሳብ ውደደው ይሰለጴ ኬጉቱ ገራ ኬጉቱ ጃለዱ ጀዳ ጀዴ ኢየሱስ ኬሰዴቢ በቆና ጃለን ቆምሳ ፍርጉባራቲ ሰበሬፈሜ ጅሩ ይድሜ ነምች ለጴሳ ጀላ ዋንቴፍ ጀሊነ ሳከን አከስ ሬፈቱፍ አቦሚኒ ጀልቀባ ዋቀኬ ጎፍታኬ ዋቀ ቶኪቻ እስራኤል ሆይ ዳገይ ጀዴ ሰሙሴን ዱበቴ ይሰዳ እንደ አቦሚን ጀልቀባ ይሰለጴ ኬጉቱ ያደ ኬጉቱ ጃለዱ እርገዴ ቦዴ ኢኒ ለማፋኒሞ obboleessa kee akka garaa keetti jaalladhu isa jedhudha jedhee namicha kana barsiise. Saba waaqayyoo waa'ee waaqayyoo keenyaa waa'ee uumaa keenyaa beekuun barbaachisaadha. አንደኛ ጢሞቴዎስ ምዕራፍ 2 ከቁጥር 5 ላይ ያለውን እንዲህ ይላል እግዚአብሔር አንድ እግዚአብሔር አለ። ስንት እግዚአብሔር አለ? አንድ እግዚአብሔር አለ። ስንት እግዚአብሔር አለ? አንድ እግዚአብሔር አለ። ዋቀ tokkoቱ jira በእግዚአብሔርና በሰው መካከል waaqayyoodhaaf nama gidduummoo አንድ መካከለኛ አለ። ስንት መካከለኛ? ግዱ ገሌ tokkotu jira አንድ አለ እርሱም ሰው የሆነ ኢየሱስ ነው አለ። እንዲህ ሲሞይ ሰነመተ የኙዳ ኢየሱስ ነው። አንድ እግዚአብሔር አለ። እቺ እንጨርሳለን ሸከነን ጥሙራይቱ ዋቀ tokkotu jira ዋቁማዳን tokko ከንተ ዋቀ tokko jira waaqa tokko jira inni simoo eenyudha abbaa ilma hafuura qulqulluu akkasumas immoo giddu galee kan ta'e tokkotu jira inni immoo isa nama ta'e ኢየሱስ ክርስቶስidha jedhe ኢየሱስ giddu galeedha gaafa jennu በሰማይ እንደ አብ እንደ ወልድ እንደ አብ እንደ መንፈስ ቅዱስ አምላክ ነው በምድር ደግሞ እንደኛ ሰው ነው ስኒገሌራ ለፈራም ወከ ኬኛቴ eenyudha ኢየሱስ ክርስቶስ akka keenyatti maalla namadha jechuudha maal ta'e waan ta'eef nama ta'e miti ፍጹም ሰው ሆነ ተገለጠ ማለት በሰው ስጋ ተገለጠ ከቅድስት ድንግል ማርያም ፍጹም ሰው ሆኖ ተወለደ ነመጋሪ ነመቶቁር ተሄደለተ አኩመ ኬኛ ነመተ አኩመ ኬኛ ቤለ አኩመ ኬኛ ደቦት አኩመ ኬኛ ወጪ ፎኒ ጩቡዳ አላላ ወጀተ አከባሳትሞ ዋቀዳ ጎፍታ ኡማዳ አመለሳቲ መካከለኛ የተባለው እርሱ ነው ግዱ ገሌ ከንጀለ መይሰዳ በሰውና በእግዚአብሔር መካከል ፍጹም ሰው ፍጹም አምላክ ከሆነ አንድ አለ። በሰማይ በባህሪው አምላክ ነው። የኛም ማንነት በመዋሃዱ ደግሞ ሰው ነው። ቆላስይስ ምዕራፍ 2 ቁጥር 9 ላይ በሰውነቱ የመለኮት ሙላት ተገልጦ ይኖራል ጀን ነሙማ ኢሳኬ ሰጎፍቱማ ጉቱ ዋቁማቱ ሙላቴ ጅራታ ጀን ከናፍ ኢሳ ጳውሎስ ዱበት አንድ እግዚአብሔር አለ። አብ ወልድ መንፈስ ቅዱስ ነው። አንድ መካከለኛ አለ። ከሶስቱ አካላት አንዱ ሰው የሆነ እርሱ ጌታችን መድኃኒታችን የነፍሳችን ጠባቂ የነፍሳችን እረኛ ለነፍሳችን ቤዛ ካሳ የሆነ እርሱ አለን። ክብር ምስጋና ለአምላካችን ይሁን። አመስግኑት እግዚአብሔርን። ክብርና ምስጋና አምልኮና ውዳሴ ለአብ ለወልድ ለመንፈስ ቅዱስ ለዘላለሙ ይሁን። ገለን መቃሳ አፋተው ያ እስራኤል ዳገይ ዋቀዮ ኬኛ ዋቀ ቶኪቸዳ በረበራ ዋቀ ቶኮ ከንቴ በረበራን አባ ኢልማ አፍሮ ቁልቁሉ ከንቴ ገለኒ ፈቁባን አንጎን ዋቁማን በራንገ በራቲ ሳፈተው ሜይንን ጨዳረ ዴቢያ ገለተ ገልቻፊ ከኑ በርሲሲ ዋቀ ኬኛ